Beekuus numa jira. Haasawa isaa kan arginis kan dhageenis ni jira. Arraan dalagaa haasawa isaatis irraa dhaggeeffattanii, waan inni isinitti darbarsuus qaama qalbiidhaan irraa fudhattanii, waa hundaa'uu qeebaltaniiti akka inni isinii ta'u deemtan akka jettan. Waanuma sheekni isinit dhaamu san isinit dhaama inninis. Laal, waanuma sheekni amma jiru nu dhaamaa ture sadda. Sanuma nu dhaamu malee ta biraa haaree ta fidee nu dhaamu wayitti. Waan sheekni ta'u sanis qeeballee jirraani. Amma ta inni gubbarraa nu dabalu haa guutuu guutuutti qeeballama. Shabaabni keenyaas, shamarran keenyaas, manguddoon keenyaas waa hundaa'uu qeeballee, waa hunda sheeka keenya, ulamaa'ii keenya imaama godhannee jala dhiyaaname. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkasigaa insha Allah sagantaan sheeka keenyaatis dhiyaachaa jirti. Dafaatii matii kana nuguutaa arraa dalaa qalbii takkaan qaamaa qalbiidhaan shaa jennee dhaggeeffannee, yoo gorsi nu dheerate taraawii afaanii gabaabsinaa homaa hin jira. Dhugaa ijaajila akka goonu beekame. Kanaaf inni battanii akka isinii battanii isinirraa otoo goona saniifuu insha Allah qaamaa qalbiidhaan gamana deebitanii, akkasumatti egaa hundi keessanuu gaa shabaabban keenyaas waan sheekni isinii ta'u irraa qeebaluu qabdanii, akkasumatti shamarranis dhaggeeffattanii qeebaluu qabdanii, akkasumatti egaa abbootiin keenyaas akkuma waliyyaan waliyyaanaa biyyi keenya yoo inni milkaa'uu barbaadde, yoo inni riskiis barbaadde, wani barbaadu maali? Waanuma baranne dalaguudha barbaadde. Waan baranne san gara hojiitti jijjiiru. Amma saniifuu alhamdulillahi rabbil aalamiin, insha Allah akkasumatti egaa sheeka keenya namni nu afeeru sheeka keenya Sheekh nu afeeraa, Sheekh Olkaasaa, akkasumatti isaan nu afeeran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله عليه وسلم. أبو بكر سناجالا. Akkasii wanni dura hanguma kana duraan immoo baasa dhalee wanni naa dhageenye sagalee shan dhageenye mana kan waan caburamee masjiima kun guutamee jiru nu fakkaata. Namummaan tokko duraa keessa hin arginu nu fakkaata. Amma yoo abbaan akkana laalu yoo masjid ara masjidaa cufaa'u akka jamaatii dhiisaati. Akka keessan keenya irra godhuu barbaanne wanni barbaaneeti. Wanni isin irra dhufee jechuun jechuudha. Wanni amma isinis gaa walumaan dura yeroo ga'u baatte malee obbo afaan dhugaajummaa dura qabuutanii eebbaa afaan akkaan gahu ta'e jechuudha. Homaa. Bane, bane. Faaya tokko namaa fi kabaja qaba. Namni tokko afaan baay'ee namatti eegaluudhaan jira. Yaa waan akkuma gaafa namni makiinaa seenu baay'ee fi namni afaan baay'ee eegalanii suuraan irraa asitti dhagatti itti waan duraan hin yaadne eega gaamaan kana isinitti dhufne, wani nama isiniin jiru haa Sheekh Daawudii fi isin wal baraadhaan jira. Kan wal barinii isin jirtanii jedhee bitanii kan beekee ni jira, yoo namni guddaan bara keetu kan maantii wal beekee ni jirtanii. Sheekh Daawud qaalii qaaliidha beektee itti sottee itti mooyinee akka basoo karrab jettuu karrab jennee uummata harkaa buune araddaan turaatii asii ganda garaa garaa kanaan gahan baatii turtee eenyumaa jennee binneen taane. Heddummaa akkasii nu barsiisuu qabdaa jedhaa jennee akkana kan magaalaa keessa yeroo jiru dirqiidhaan qabnee keessaa baafnee, yoo isin nu dhiisaatanii isin dhiibne malee jechuudhaan uummata gadi dhiineera malee akkana wal bu'uu barbaannu isin binne haqa keessanii jedhee akka falmachuu ni qabdan jedhanii isaanii akka nu waa kaasan jechuudha. Gammachuudhaan nu barsiisan jechuudha. Akkasii gaabaatii kana warra olii soomanii rabbi nu haa taasisu. Gammachuu boodaas akkanumatti hin dhumnee zaraara taatu rabbi nu haa godhu. Takas tokko irratti nutti hin godhin. Ismaa'iloon coba eenyutti godhin, coba gaaraa nu haa godhu jaa. Gaalli gurguu hedduu hin qabu. Aannan itti oomalee bargaarri gaalli gurguu hin qabu. Gurguu hin qabu, aannanii itti oomalee. Gurguun taloon jaamusii kilo gurguddoo. Takasii rabbi nu haa godhu. Gurguu gurguddoo rabbi nu haa godhu. Warra gaaggartii soomana kanaa beekee gasiisaatiin soomuu danda'u rabbi nu haa godhu. Soomanni kun baanii fi namarra dhugu yoo duratti nama kutte waraqaa irratti waatu jira, dura isaa waatu jira, waraqaa waatu jira, dhuma isaa waatu jira jechuudha. Amma wal qixa isaa geenyetti dura jedhanii jechuudha. Amma yoo dura kanatti hin labba'iin warra walakkan labsee harkatu Rabbi nu haa taasisu. Waan yoo dura kanatti nu baraaramuu baate walakkaa sanii Rabbi rahmata nu haa godhu. Yoo walakkatti rahmata sanii itti qabsoofnee Rabbi nu godhuu baate dhuma siidhaa Rabbi wala guddaa kana nu haa godhu. Haadha abbaa keenyaas Rabbi tasaa godhu. Ibiddarraa Rabbi wala haa godhu. Warra ammaas waggaa Ramadaanii deemee booda istiqaamaa qabu Rabbi nu haa godhu. اللهم ارزقنا الاستقامة على أعمال الصالحة بعد رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. إنا على أمور الدنيا والدين وعافنا من بلاء الدنيا والعذاب الآخرة يا رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين. سبحان ربك. الله أكبر الله أكبر. Yaa sheekha keenya, Rabbi maa qeebalu, Rabbi maa qeebalu, Rabbi maa qeebalu. Akka sigaa sheekni keenya wanti jee nuti qaama kana arguu qabnu yaada jiru isarraa dhageenyee bire. Akkasumatti ammaas qaawwatii yaadni kun nama kun ta'u. Namni qarma deemu jiraani karaa deemu jirtanis horiitanii akka dhuftan isin jenna. Gorsii jalqaba irraa eegaluudhaan tokko isin dura akka dabarre isin jenna inshaallah. Akkasumatti egaa meegaa gara sheeka keenyaa dabarsuu duratti imaamninis waan jiru gara imaamaa isin dabarsaa, inninis akkasiin waan jedhan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkasumatti egaa sheekni keenya Shaadamii fi sheekni keenya Sheekh Daawudii fi Haji Ismaa'il fi jarraan hundinuu egaa akkasumoonni keenya hundinuu جزاكم الله خير. Asii dhufuudhaaf جزاكم الله خير miijaanii inshaallah. Akkasumatti egaa akkuma sheekni jee kana sheekni keenya yeroo keenya fixee jiraa jechuudha. Nuti egaa akkuma duraan isinii himetti eega sheekni keenya du'e akka imaamaniitti Sheekh Daawii akkuma Sheekh Aadam qabna jechuudha. Bakka sheeka keenyaa egaa Sheekh Daawii qaba. Akkasii malee. الله أكبر. الله أكبر. Akkasumatti egaa inshaallah warra qaamaa qalbii isaan dhaggeeffatee argamu Rabbi haa godhu. Warra akka ija akka gaafa duraa Sheekh Daawii sheeka kan Shaadii ilaalu Sheekh Daawii ilaalu Rabbi haa godhu. Akkas egaa maal isaan kan hundi ilmi jaalannaa miti ree, warra ilmi isaanii irraa fudhatee akkasumatti dalagu Rabbi haa godhu. Warra qaamaa qalbii fudhatee jala deemu Rabbi haa godhu. Warra amaanaa isaan kun amaanaa fidan kana warra qaamaa qalbii qeebalu Rabbi haa godhu. Akkasii warra qaamaa qalbii qeebalu Rabbi haa godhu. Du'aa isaanii Rabbi haa qeebalu. Isaanis Rabbi haa qeebalu. Amma akkasitti egaa inshaallah gara keenya sheeka keenya Sheekh Daawudiin isin dabarsa. فليتقدم مشكورا ومأجورا شيخ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bultus hin qabu. Baatii kabajamtuu, baatii caaltuu, baatii Ramadaanaati. Ramadaana Rabbi nurraa haa qeebalu. Soomana soomane Rabbi nu haa qeebalu. Ibaadaas Rabbi nu haa qeebalu. Nama Rabbiin qeebale ibaadaa hundaa nurraa qeebale Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin haa jaalatu. Baatiin baatii Ramadaanaati. الرسول عليه الصلاة والسلام ergamaan Rabbii maal nuun jaan? من صام رمضان, namni Ramadaan soome, riwaa biraa keessatti من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه nuun jaan. Namni baatii Ramadaanaa soomane kan halkan siiraa dhaabbate Rabbiin dilii waan isaaf dilii isaa waan dabre Rabbiin ni araaramaaf jedha. Rabbiin waa araarama. Rabbiin waa araarama. Wanni guddoon egaa soomana soomannuuf diliin nu araaramamu. Akkasuma Quraana keessattis akkam jaa Rabbiin? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Soomana irraa wanni guddaan barbaannu maali? Taqwaa harkadhu. Soomana irraa wanni nuti barbaannu rizqii guddoo arkachuu odoo hin ta'in, maallaqa guddaa arkachuu odoo hin ta'in, taqwaa irraa arkachuudhaaf. Taqwaa irraa arkanna. Warra taqwaa irraa arkate Rabbiin nu haa taasisu. La'allakum tattaquuna, akka taqwaa arkattaniif hin jedha. Taqwaadha jechuun maali? Taqwaan waan guddoodha. Waan isiidhaan jannata arkatanii, ta isiidhaan ibidda duraa ba'an. Nuti wanni addunyaarra jiraannuuf maaliifi? Ibaadaadhaaf. Ibaadaan waan jannata argataniin, waan ibidda duraa ba'aniin. Saniif warra Ramadaana soomanee taqwaarra arkate Rabbi nu haa taasisu. Wahiya madrasatun, Ramadaanni kun madrasaadha jedha. Madrasaa isa keessatti maal irraa baratan? Riyaadatun nufuus, leenjii lubbuudhaa kan irraa baratan, kan akka miskiinaatti wajjiin beela'uu irraa baratani, kan ruuhii fiitii fi qaama fiillee leenjii irraa argatani jechuudha. Saniif baatii kana keessatti namni baatii tana keessatti leenjii hin argatin, baatii asii boodaa keessatti leenjii hin argadhe yoo je'e soba ta'a. Illaa man rahimahullah, nama Rabbiin rahmata isaaf godhe yoo ta'e malee. Namni madrasaa kana keessatti hin leenji'in, namni madrasaa kana keessatti hin baratin, asii booda niin baradhaan. Kanarraahi ummanni fardii soomanurraahi fardii soomanu, sunnaa soomanurraa baratan. As keessatti sunnaa heddummeessuurraahi sunnaa heddummeessuurraa baratan. As keessa sadaqachuurraahi sadaqachuurraa barani. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hogguu baatiin tun seente sheyxaanni ni hidhama, hulaan jannataa ni banamti, hulaan ibiddaa ni cufamti. Maaliif? Rabbiin leenjisuudhaaf. Nama kana leenjisuudhaaf namichi hogguu duraa kheyrii dalaguu nama dhorku abbaa murraa yookiin sheyxaana kan kheyrii dalaguu nama dhorku san hidheeti akka namni leenji'u nu godhe duuba. Madrasaa jechuudha. Saniif hanga inni hidhaa jiru kana, hanga inni hidhamee hulaan ibiddaa cufamtee ta jannataa banamte kanatti yoo leenjii argatin, gaafame gaafa nuti leenjii argatu. Ni jira? Hin jiru. Saniif soomanarraa taqwaa barachuudha qabna. Soomanarraa wal gargaaruu barachuudha qabna. Kheyrii heddummeessuu barachuudha qabna. Sunnaa salaaturraa barachuudha qabna. Numa dhufeetuma soomanuu qofaa miti. Soomanni yeroo kabajamtu akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, illa siyaam, kullu amali ibni aadam lahu illa siyaam, cufti dalagaa ilma aadam isaaf soomana malee nuudha. Soomanni hoo fa innahu lii wa ana ajzii bihi jedha. Ay dalagaan tuunota Rabbiitii miti. Maaliif kana kassase? Tashriifummaa isaatirraa, ikhlaasaan dalagamuu isaatirraa. Soomana namni akka salaataatti, salaata fakkeenyaaf Allahu akbar jee namni tokko alhamdulillaahi rabbi sagalee bareechee yoo salaate riyaa'ina keessa dhufuu danda'a. Qur'aana yoo sagalee bareechee qaree riyaa'ina keessa dhufuu danda'a. Sadaqaa immoo qarshii kumaan gala kanneen naan jaanii yoo jedhe jechuun isa keessa dhufte riyaa'ina keessa dhufuu danda'a. Soomanni hoo ni dhufaa kun keessa? Hin dhufu jechuudha. Ikhlaasaan dalagamaa. Fa'innahu lii wa ana ajzii bihi jedhe. Galata isaadhaan hin beeku. Dalagaan bakka hedduudha qoodamti, bakka torbafa qoodamti. Takka tanuma abdichi wahuma isii dalage san harkatu. Takka immoo tan 10n galata galfamu, namni gaarii dalage man amila saalihan falinafsii, ammaas akkasuma namni gaarii dalage gara 10n galata galfamaa jedha. Kuun immoo ilaa sab'i mi'ati diifin, hanga dachaa 700 dachaa godhamaa nuun jedha. Ka soomanaa kana immoo hin himne. Kun wa ana ajzii bihi, kun anaa galata galchiisi, galata isaan himne. Maaliif? Galanni isaa guddaa ta'uu irraa Rabbi hime. Warra soomane Rabbi nu haa godhu. Warra soomane Rabbi nu haa godhu. Soomana kana hogguu jennu soomana akkami? Soomanni galata guddaa akkanaa qabu. Ka Rabbiin wa ana ajzii bihi, anaa galata galchaan jiru kun. Kaanaa galata galcha jee jazaa isaan himin kun akkam? Soomana dhugaati. Soomana ijaan soomana, kan harkaan soomana, kan qaamaan soomana. Nyaataa dhugaatii irraa soomanuu qofaa miti. Fakam nama hedduu jira qooyi galgala numaan fura hajuun jiru ni jira. Yeruma takka jechuun soomanni. Gizuma hanga fajiriirraa hanga aduun seentu san qofa qaamni isaa soomana malee achii booda halkan itti bobba'uu deema jechuudha. Waan namaatis namarrayyoo ta'es halkan itti bobba'uu deema. Soomanni kanaa miti. Soomana yeroo isa qaban ijji haraamirraa gad soomantu ka haraam hin. Soomana harki nama zallamuurraa soomana. Soomana gurri waan hin taane haraam dhageeffachuurraa soomana. Soomana saniitu galata akkanaa qaba. Waan ajzibii laaftutti dhuftu obboleeyyan. Nyaataa dhugaatii qofa dhiisuudhaa miti. Nyaataa dhugaatii dhiisuu qofti soomana hin jedhamu. Saniif haraam kana hundarraa fagaachuudhaan soomana kana argata. Soomana waan ajzii bihii jeesan soomana qaama hundaan min kulli jawaarihi cufa qaamaan dalaganiin argatan jechuudha. Warra soomana Rabbi nu haa taasisu. Amiin jettee? Warra soomana Rabbi nu haa godhu. Saniif soomanaa fi akkasuma sabrii Rabbii maal jedhe? Anaa galata isaanii beekaa jedhe. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab jedhanii isin hisaabaan maletti jedha afaan keenya wajjin wallee tokkoo miti. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab sunis hisaabaan maletti galataan maletti. Duuba soomanaa fi sabriin kun waliin dhufaa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baatii tana shahru sabri jee yaamee jira. Baatii obsaa jee yaamee jira. Isii fi obsi maalii waliin dhufan? Soomanni bar obsa hundaa of keessaa qaba. Obsa hogguu jennu waa meeqa irraa obsan? Waa sadii irraa obsuun dirqama. Tokko haraam irraa obsuu. Ijaan haraam laaluu, gurraan haraam dhageeffachuudhaa fi akkasuma harkaan haraam dalaguurraa obsuuf. Kan lammaffaadhaa as-sabru ala al-ibaada yookiin ala al-xaa'a, xaa'aa irratti obsuudha. Dirqama Rabbiin takaaliifa nurra kaaye kana waan akkanaa dalagaa. Ka'aatii yeroo subiidhaa tolfadhaa salaataa. Hogguu Rabbiin nuun jedhu ol kaatee gizee sani silaa namni ol ka'ee salaatuu fedhu hin jiru. Ol kaatee salaatuun sun xaa'aadha. Xaa'aa irratti obsuu jedhamti. Kan sadaffaadhaa as-sabru alal masaa'ib. Musiibaa rakkoo namarra dhufte irratti obsuu. Soomanni hoo yoo laalle sadeen kana ni qabaa? Ee ni qaba. Soomanni waa sadeenuu of keessaa qabaa jedhan. Akkami sadeenuu qaba? Tokko musiibaa irratti obsuu, xaa'aa irratti obsuu, xaa'aa irratti obsuu soomana ka soomana irratti obsuu jirta. Ka musiibaa irratti obsuu hoo beelaan nama dhufa, dheebuun nama dhufa, dadhabbiin nama dhufa. Hin dadhabani oguu soomana? Oguu kana irratti obsite, musiibaa irratti obsite jaa. Kuun immoo kan haraam irraa obsuudhaa hoo hoggaa soomana qabdu min kulli shubhaati wa shahwaat cufa waan lubbuun feetuurraa soomanteet harkaa fi ija keetiin qaama keetiin waa hundarraa soomante. Saniif sabriidhaa fi obsi soomanni sabrii sadeenuu of keessaa qabaa jechuudha. Warra sabbare Rabbi nu haa taasisu. Warra sabbare Rabbi nu haa taasisu. Ayna nahnu min haa'ulaa? Nuti soomanu jirra. Soomanni nuti soomanu jirruu fi soomanni sahaabonni yookiin salafu saalihiin dabranis soomanuma tokko. Jannanni isaan barbaadanii fi jannanni nuti barbaadnus tokko. Mee isaan akkamitti soomananii dabarsan haa jennu. Gaaf tokko intalti takka jarri tokko gabrittii takka ni gurguran ja'an. Gabrittii san hoggaa gurguran gabrittiin ummata biraa biratti gurguramteetti jirti. Ummata akkana soomanaan seenuu deema je'ee mana shaashaa godhee barbarees tumatee ni beeytanii mire. Akkasuma waa hundaa soomanaaf qophaa'u jiru agarraan hay maaliif manni kun maaliif akkana godhaa jettee gaafatte gabrittiin. Wanni kana godhanii jiru godhu jiraniif bar soomana seenuu deemaa tanaafi. Allaahu Akbar. Ummanni kun amma baatuma Ramadaanaa qofa soomananii qophiin isaanii Ramadaanuma tokkicha kana qofaafi. An ummata akkanaa kana hin fadhuutii na deebisaadhaa jetteet warra hogguu duraa irraa gurgurame san. Bar ummaniin an biraa dhufe sun warra soomanni baatii Ramadaanaatii fi baatiin Ramadaana hin tahin isaan biratti tokkooti jette. Allaahu Akbar. Nuti baatii takkittii tana qofa guyyaa soomanna. Baatii takkitii tana qofa sunnaa salaanna. Baatii takkitii tana qofa namaaf tola oolla. Wanni baatii tana keessa dalaynu irraa baratuudhaafi malee baatii takkitii tana qofa keessa sunnaan hedduun hin jirtu. Kaana Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam lam yazid fi ramadaana walaa fi ghayrihi alaa 11 raka'a. Rakaa 11 nabiin takkaan dhiifne. Nabiin soomana isaa ta'u soomana isaa soomana ala isaa ta'u takka salaatu hin dhiifne. Nuti immoo rakkummaan sadillee nu biratti nafa. Kheyrii soomana irraa baranne tana madrasaa guddaa kanarraa ka baranne kana hogguu soomanii gahe baatii shawwaalaa san keessas rakkuma 3 salaatuu aadaan godhannu. Aadaan godhannu? Mee har'umarraa haa godhannu kottaa ka dabre dabre. Ramadaanni dabrees dabre ka dhufuus ganaadha dhufa. Abbaa eegu Rabbii beeka. Ka dabre kanaafuu kan kanaan soomana je'ee nu wajjiin Akkuma keenyaatti itti qophaa'aa ture. Hedduu laafeemi. Hedduu bar dachii jala jira. Ee sheeyni keenya faanuu kananiin eegaa jechuu qalbii keessa numa jirti kaa. Eegumaaf deema bar akka nuti beeknuttis. Rabbumaatu gaa ajalmaatti dhufe malee. Saniif isaan illee Rabbi rahmata haa godhuu fi jannataa Rabbi haa qananiisu. Saniif yeroon qaaliidha. Guyyaan tokko dabree jira. Tokko ganaa dhaafa, tokko ka keessa jirru kana. Guyyaa Ramadaanaa kanarraa illee akkanuma. Galgalla kun galgala maaliiti? Galgala Jummataati. Yeroo nuti qabnu galgaluma Jummataa kana qofa. Boru wayinuu ni beekna? Hin beeknu. Galgalli Kamisaatis duruu dabree jira. Galgalli Sabtii ganaadha dhufa. Akkasuma Ramadaanillee. Ramadaanni tokko dabree jira. Kaan fuuldura keenya jira abbaa eeguu Rabbiin beeka. Ka dabrees waa nurraa qeebalamu, waa keessa dalagannu, dalagachuu baannu hin beeknu dabarsine. Garuu Ramadaan amma keessa jirru kana. Haadhihi fursaa faqat. Yeroon nuti qabnu yeroo takkittii tana. Yeroo takkittii tana keessa yoo dalagachuu baanne, keessaahuu halkan tokkicha kana halkan biraatti baallama godhuu, qoy gaafaan guddadhee hin dalagadhaan, gaafaan arkadheen dalagadhaan, Gaafaan jabaadheen dalagadhaan hin taatu. Maaliif namuu risiitii fudhatee jiru kana. Guyyaa akkanaa duutaan hanga kana addunyaa irra turtaa wayi yeroo nuuf kennamee jira. Waraqaa fudhannee bar nuti. Warra dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Jammaa keenya warra dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Haakazaa salafu saalih. Salafni dabre akkanatti madrasaa kanarraa waa baratan. Eeganaa itti hojjetan jechuudha. Akkasuma gabrittii takka ammaas nama biraa tokkoof warri salafaa irraa ni kannan, hogguu orma saniif hogguu kannan halkan kaatee sa'a 8 ulaarra dhodhoyte bar kaa kaa maali ay hangammaa numa raftani maali bar fajriin hin geenye maa ulaa nurra dhodhoyte jedhanii ay isin hin salaattanii Xiqqollee yeroo teessan irraa Rabbiif hin qooddanii? jetteen. Hay bar subiin hin geenye, hoggaa subiin geeyse salaanna jennaan fardii malee isin biyya teessanitti hin salaattanii an ummata kanaa kan hin fedhuu na deebisaa jettanii maqaan hin dhufaa dhufettunis. Allahu Akbar. Haakazaa salafu saalih. Warri dabran akkana turan. Yeroo irraa Umar ibnu Khaxxaab biyya bulchuun ibaadaa godhuu isa hin dhoorkine. Tujjaarummaan Abdurrahmaan ibnu Owfii faa dalagachuu hin dhoorkine. Takkaa Abdurrahmaan ibnu Owfi kiyyoo nama tokkoon agarre jedhan kiyyoo imaamaa malee. Abdurrahmaan ibnu Owfii ni beektanii miti? Qabeenya akka Abdurrahmaan ibnu Owfii Rabbi isinii haa kanu. Rabbi isinii haa kanu. Qabeenya hangam takka qabeetti dhageessan? Bar muka hanganallee hin jiinaa qabeenya gudda qaba. Ee qabeenya gudda qaba. Qabeenya saalaa gaafa inni du'e ziqee hakaafaadhaan akaafaadhaan akkanatti adda addaan ziqee haa beeku ilaalaa. Bishingaan baanu. Ziqaya haafaadhaan addaan baasuu dadhabanitti ziqaya kanaa haafaan addaan safaranii jechuudha warraa fi ilmaan isaatii. Isin bakka sanuu geessanii? Rizqiin hangi kun akkamitti dalagachuu nu dhoorkite? Abdurrahmaan ibn Awfi akkasii sun takkaa kiyyoo nama tokkoon agarree jedhan. Kiyyoo imaamaa yoo ta'e malee. Gola kan isin jiru maal jechuudha? Saffii duraarraa takkaa hin dhabamne jechuudha. Nuti barandaa wal qabachuutti hin jirru bara. Illaa man rahimahullah. Nama Rabbi rahmata godheef yoo ta'e malee. Mee duniyaan teenya tun duniyaa isaanii saniin adda moo hanga isaan irra jiraatanii ol jiraachuu deemna moo jannata isaan barbaadan sanii fi kan nuti barbaadnu kanaa adda. Isaan nurra dalagataniisi nurra arkataniisi garuu nuti dalagachuuttis hin jiru jannanni nuti barbaadnu tokko jenna hedduu nama dhibu obboleeyyan. Kam jettan? Jannanni nuti barbaadu jirrus inna sil'ata Allaahi al-ghaaliya, meeshaan Rabbii qaali, alaa wahiya aljanna, meeshaan Rabbii jannataa ta Rasuulli alayhi salaatu wasalaam nuuf jiru sun nutis sanumaaf dalagu jirra. Isaanis sanumaaf dalaganii dabran. Isaan san duniyaas numa dalagatan, aakhiraas numa dalagatan. Niis numa soomanan, ni salaatan, waa meeqa ibaadaa jihaadaas numa godhan. Nuti immoo jannanni nuti barbaadu jirru sanuma jechuutti jirra. Jannata keessa janna san Rabbi nu haa kanu. Aamiin. Laaftuma tanatti hirkatan gaa ajaa'iba Rabbi nu haa kanu. Aamiin. Garuu akka dhiiraa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Dhiira fakkaachuulleen dhiirummaa jedhanii Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Dhiira Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Minal mu'miniina rijaalun. Bar muumin namnummaan kun hundi bar dhiiraa miti. Dhiiruma kanarraa dhiiraa jira jedhu Rabbi. Minal mu'miniina rijaalun jedha. Mu'mintoota kanarraa dhiiraa jira. Sadaquu maa caahadullah alayh. Hundi dhiira ta'e bar dhiira hin jedhamu. Eegaa gariin horsiisuma jechuudha. Rabbi san nu taasise. Dhiira Rabbi nu haa godhu. Mee dhiira Rabbi nu haa godhu. Jannatuma qaalii san barbaadu deemna akka ummanni dalagattetti warra dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Warra dalagate Rabbi nu haa taasisu. Ee addunyaan tun isiin hanga kana keessatti carraa Rabbiin nu kanna kana keessatti yoo dalagachuu baanne, yoo hanga kana keessa fayyadamuu baanne kasaaraa teenya. Saniif warra dalagate Rabbi nu haa godhu. Baatiin tun baatii jabduudha. Baatii isii keessa namni hundinuu beela oolee yookiin agabuu oolee akkatti miskiinni beela'u jiru irraa baran. Hogguu duraa warri waa qabu ganamaas guyyaas galgalas yoo fedhan ka afur nyaatus hin dhabamu. Ka afur nyaatus hin dhabamuun jedhe. Namni jettanii garuu miskiinni katara takka malee harkannees jiraachuu mala. Yoo nu birallee jiraachuu baate. Katara lama malee harkannees ni jira. Saniif beela san wajjiin qooddanneet wajjiin agarree akka isaaniifillee rahmata goonu, akka isaaniifillee rifannu irraa baranne jechuudha. Isaaniif rifachuu jirraa amma? Rifachuufi qabna jechuuf hin jaa. Baatiin tun baatii kabajamtuudha waan ta'eef rakkataa nu keessa jirullee yaadannee ollaan ollaa quba qabaatee akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man baata shab'aana namni quufee bulu wajaaruhu haala ollaan isaadhaa beelawaa ta'een Rabbitti hin amannee jedha. Amma isinii galee? Rakkataan ganda keenyaa kana hin jiru? Dhaalu jirraami? Dhaalu jirra? Waluma keessa. Waluma keessa. Waluma keessa. Ayyee. Ayaa gara kiyyaas deebi'a. Saniif ta dabarte dabarte jenne bar ta dabarte galaanni haa fuudhu. Ta hafte ta dabarte xiqqoodha maal jecha? Ta hafte guddoodha jedhanii ta dabarte kana dabarte waa isaan quba qabaannu quba qabaachuu baannus mee asumarraa eegallee yoo Rabbi jedhe ka ollaa keenya jiru namni kun ka dhooyfatu jiru. Namni kun tokko ka mul'ifatu jira. Yaa boo akkanaa maal jettee maal jecha himatu jira. Tokko immoo kan himuma tanaa waan hin dandeenye, kan irratti dhagayamuullee hin feene jira. Useetuma hanguma qabu san suutuma wal bira dabarsuun jira. Innamal miskiinu miskiina guutuudha jechuun isa bar liqimsaa takka dumucoo takka yookiin kutaan takka isa deebiftuu miti. Miskiina guutuudha jechuun isa balfu san ka kadhachuun feene san kan nama kadhachuun barbaanne ka kadhaarraa balfu ka kadhaan jaalanne sanii. Saniif ollaa keenya laalu qabna. Alhamdulillaahi akkuma kun Rabbiillee rahmata nuuf godhe rahmanni samiidha jedhe. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Isin warri dachiidhaa waliif rahmata godhaa Rabbiin isiniif rahmata godha jee Rabbiin alhamdulillaahi rahmata nuuf godhe. Eega yeroo hedduutii eega amata hedduutii rahmata takkaa nuuf hin godhin nuuf godhe. Alhamdulillah jettanii? Alhamdulillah. Shukrii waa hundaatuuhu qadrii siif hin taati. Shukriin afaanii Rabbi galatoonfatuudhaan taati. Shukriin kannaadhaa kannaa san kannachuudhaan taati. Afaanuma qofaan alhamdulillah jettanii yoo dhiiftan ni dogongorta. Afaaniinis alhamdulillah jennee ka Rabbiin nuu kanne kanas alhamdulillah nuu roobe dhagaas Rabbi nurraa haa qabu. Egaa dhagaa gubbaa sana saniin Rabbiin hin tumini. Kan nuu kanne kana irratti alhamdulillaahi jechaa wal keessaas nuu godhi jechaa kan ismaan laqadhaa jee malee. Sheekha takka bakka tanatti waan mul'atu hubachiisuu isaan keessa gad qotuu akka Abdalloon gaafa dura qaceelloon na keessa gad waraanan jee bakka ati yoo sheeyni reefuma jeesanii isinii hime. Miskiinni kuni lama. Tokko ka gandara naannawee walumaan gadi jiru. Miskiinni lama. Tokko ka gandara naanna'uudhaan achiis achiis dhaqee fudhachuu beekuu jira jechuudha. Tokko ka horii godhachuu baree abalu naa oli jee namillee ta waaqa guddaa deemuu jira jechuudha. Har'a immoo ka manumatti akka isaa deebbatee har'a intalumaan jiran jee baratee ciisu jiru jira jechuudha. Sun Ka namni hin beeyneef, ka Rabbii fi isumaan bichaa wal beekan san, san tottoyadhaadhaa isiniin je'e, hanganumaafin sheekha harkaa fuudhe, sheeynis hangasuma cufti isaatis arrabni isaatis haa jiidhu. Akkasittiin waaniin kana godhe sani. Isinii galee malee? Laal Sheekh Adamiitu shariitti godhee dubbii. Shariidhatti godhe. Sanirree kan ciciyachuu beekus ni jira. Ka cici'achuu hin beeynes ni jira. Keessaawa ka cici'achuu hin beeyne san akka ollaatti wal beeytanii namni kun waan qabu keessaawa dhiirtillee yoo wallaalte haawwan keenya ni beekan. Haawwan ni jirtanii? Ni jirtanii? Ollaa keessan irraa jabeessaa. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Hangaanan sadii yoo wal dhaalchisuu deema ooyrumaa wasana addaan dhaabuu fi deemaa hii hangaana gidduu takkatti irra dhaamuudhaan deeme jedhe. Hoggaa waa bilcheeffatte bishaan maraqa bishaan itti heddummeessi faxaahaddihi jiiraanaka. Hayni ollummaadhaa jabaadha. Waan amma himnee dubbannee fennoo miti amma kun takkitti saniif hin deema. Haawwan keenya keessaawoo keessaawoo. Isintu irra wal beeka akka ganda keessaatti akkuma ijoollee teetiif waa gootutti akka isaanis xiqqollee taatu waan kutanuun ta'us waan qecatan ta'us waan dhudhugan ta'us akka isaanis wajjiin qooddattan akka hin daganneen isin dhaama akkam jettan taate mee isinus haawwan taate maashaallah ollaan irraa jabeessa. Ta ollaan qabnes gaa akkasuma ta ooyruu keessa manni homu jirus akka hin daganne ollaa qofa hoggaan jiru miskiinni hundinuu haqa nurraa qaba akkuma nama dhiyaatuu irraa haqa qaba jechuu kiyya malee. Saniif kun kana fakkaata hoggaan karaa kaanii achi dabru barnoota wanni sheeyni keenya dhaamaa ture barnoota. Barnoota wamaa adraaka maa barnoota. Dhiirri barnoota jechuun maal jechuudha? Beektani? Barnoota kana bakka barnootaa kana rakkina guddaa tokko jira. Maali yoo jenne sheeyni keenya Allah yarhamuhu Rabbi jannataan isaa haa qananiisu. Maaddaa haraashii hundeessee biyya isaa biyya isaa jaamu kana keessatti maaddaa haraashii jee maaddaan haraashii sun asirraa eegaltee biyya guutuu wal ga'uu jirti. Akkasumaa miti. Ka halaalaa si bare asi jalaa namatti barreetti malee jedhanii bare. Egaa nuti dagachuu qabu. Hoggaan jiru karaa hawwaniitiin immoo hanga danda'ametti gahee isaanii ba'uu jira. Akkanumaa miti. Duuba barnoota kana yookiin sheeyni gaafa hundeessu san. Haawwanumaa fi shamarranuma qofaaf immoo dhalaan qofti haa baratu jee isin dhaame. Lakkii akkasuma ta'uu qabu jiraata. Haawwan qofa dhaame isheen. Haawwan akkasiifi. Duuba yoo akkas taate karaa isaaniitiin isaan barachuudha jiran. Amma bakka adda addaa hoggaan deemu muhaadaraa irrattis haa ta'u warri ol ka'ee akka ajaa'ibaatti toohiida haa ta'u aqiidaa akkasuma ahkaama waan namni biraatuu fudha warri qaree afaanitti hin beekne kana akka ajaa'ibaa hifziidha qara. Garuu hawaasni keenya gurguddaan warri amata 10, amata 20, amata 30, 40 salaatu jiru kun salaata irraa yoo waan takka waa lama wal gaafanne salaata kana amma deebisaan keessa hundi adda adda taati. Miti? Ammoo uma takka yoo salaata irraa isin gaafadhe deebisaan lakkii kun akkana, kun lakkii akkana, kun lakkii akkana. Maaliif deebisaan heddummaate? Wallaala. Ara darsuma salaata fidne salaata mana abbuu salaata gaafadhu gaafii uummata dhiyoo tana gaafadhu sanii gaafadhu duulaa takka dha. Hawa sheekni kana jedha homa ishee haa ta'u. Akki jee gaafii akka uummata keenya gaafachuu jirtu san gaafadhu isinin gaafadha? Isinin gaafadha? Haaya isinitti jeemee raammu. Namni tokko sujuuda tokko dhiisee irraanfatee yoo ol ka'e eeguma ol ka'e yoo yaadate mee salaat sana akkam godha? Rakaa duraa keessatti sujuude tokko sujuudee tokko irraanfatee ol ka'ee alamtu faatihaa qaroo jira. Ammoo wanni isinitti himu sheekkan keenya harkaas hin baasina sookkataas duraatti hin kaa'ina. Itti hasaasinaa jedhee eegumatti. Haawwan immoo beekuun oolani haawwan boodaan hanfa. Mee isin naa himaa. Sujuudu saawi sujuudu saawi sujuudu. Ayyee. Rakaa tokkichi ni deebisa. Ayyee. Mee gamana ijoolleen biyya naa himaa. Sifaan samiidhaaf sarfaa waan akkanaa dhaabbattanii jirtani. Ayyee. Ayyee. Mee namni biraa deebisaa sadii harkadhe. Nama naa himuuf jiru malee kuun tokko hin dubbatina walitti isin himina. Namni hundinuu obbo duraatu ni beektanii bire salaata. Salaata ni beektanii bire amata meeqa salaata jirtan mee warri ijoolleen amata 15 akkas gadii kan ta'e namni amata 10 salaatu hin jiru. Ni jira? Hin jiru yoo ijoollee xiqqishoo tana ta'e bifa amata 15 keessaa jiru. Hayaa mee gadii saniis harka baasaayyee rakaa tokkicha san ni deebisa. Hayyee. Ah. Waggaa eega salaata raawwatee booda waggaa lama sujuudaa sujuuda irraa fi ajaa'ibsa sujuuda saawii. Maasha Allah hayyee. Deebisaan kana fakkaatti. Kan amma yoo biyya naa kan itti illee hin deebisu. Xiqqoo deebisaa hin qabne hiikaa hin qabne jechuudha. Yoo haawwan naa deebisan irraa hin fudha yookaan immoo isin hin deebisu. Maaliif? Hin barattan kaan isiniif. Barreettanii haa takkitti tana qofaa nuti ba. Takkittii tana kunoo deebisaa isaa harkanne jettanii deebita. Saniifuu isin hin deebisu yoo gaafii biraatti deemne. Egaa akkamitti barattanii mee yookaan maaltu dibattanii barattan? Salaata barrees keessanii mee haawwan deebisaa siin? Ni deebiftanii? Gaafiin galte. Aya, lamaan godha. Ittiin deebi'an. Gaafii kanaatu deebi'amu. Moo gaafii kan biraa? Gaafii isin hin galle? Gaafii biraatiin ittiidha. Dhageeffadha. Hojii jirraami? Aya. Nama tokkootu rukuu'a yeroo tanuma tana fakkaattu yookiin faatiyaa dhiisee, faatiyaa hin qara'in, faatiyaa irraanfatee, eeguma rukuu'a godhe yaadate. Faatiyaan qara'ama. Sini galee miti. Faatiyaa dhiisee eega rukuu'a gad jee yaadate. Namoonni guddaan haa deemsu salata. Warri amata shanii salaatiin kun dhaabba. Warri amata 25 salaata yaaman. Ayyee. Faatiyaan arkaana moo, sunnaadha moo, waajiba moo, maal inni salaata? Arkaana? Ayyee, haaya, namni tokko faatiyaa dhiisee eeguma rukuu godhe yoo yaadu salaata kana akkam ta'a? Eh? Itti deebi'a? Akkamitti itti deebi'ame? Eh? Gaafii malee deebi'e jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sagalee callisaati dhaggeeffadhaati, tokko tokko deebisaa malee walitti haasawidha. Isin gaafa jijjiira malee walii haasawaa fi miti beeka. Haaree deebisee salaata. Harree yoo deebitanillee gaafii waan hedduu ta'eef har'a deebisaa isiniin himu, akka guyya biraatiin isinii hima malee har'a gaafa saniif bakkattoo nuti jiru bakkattoo barnootaati. Barnoonni kun haawwan qofaaf dhufe moo, saba dura dhufee isaan qofaaf dhufe moo hogguma sheeyni hoggaa amaaddaa araashiiti jee hundeessu hoggaa bardhaa jiru san moo isaanuma qofa dhaamee takkii darbee addana baasa. Walumaani duuba nuti amaanaa sheekaa san balleessina. Duuba ilmaan akkanaa ta'uun gaariidha. Allahu Akbar. Ilmaan kaabbaa caaluu gaariidha. Kakaayoo isaallee galmaan ga'uu gaariidha. Ilmaan immoo amaanaa abbaa nyaatu ilmaan gaarii miti. Saniifuu ilmaan gaarii ta'uudhaaf maal nu barbaachisa? Barnoota qofa nu barbaachisa. Barnoonni akkuma harree bu'u sahaabota jechaadha, san warra qabeenyaa nurra qabu. Warra ibaadaa nurra dalagatu san barnoonnis takkaa isaan jalaa nafu. Barachuus duniyaan isaanii sun isaan hin dhorkine. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu waardaa biyya bulchuu ni beektanii mire? Ni khaliifamtoota hanga shaadhaa beektanii? Ka biyya guddoo san bulchu takkaa halkan salaatuu yoo inni halkan rafe akkam jeeme? Awwaala gurraa qabdanii, yooni guyyaa rahaa godhe ummata kiyyaatu na jalaa hadiyyaa waa jedhu. Yoon halkan rafe hoo ibaadaati, ibaadaa rabbii kiyyaa hadiyyaa. Saniif guyyaa ta ummataatti oolu, halkan immoo ta rabbiitti oolu. Salaata halkanii takkaa, barnoota takkaa akka kana keessa nuti isaanillee yoo ga'uu baanne, sahaabota xiqqoomaan jennu fadilli sahabummaan qaban otoo waan biraallee ta'uu baatte, garuu akka nama tokkootti, akka nama zamana kanaatti, akka warra bara qarnii 20ffaa kanatti keessaa, akka nama biyya tuulaatti, tuulaadhaa bara anillee maqaa kan naa baasanii jiran ati bakka bu'aa shaalan tuulaa waan taate, Daawit, Sheek Daawit maaliin na jedhe? Sheek Daawit tuulaatii, Sheek Daawit tuulaatii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Anis walumaan akka warra tuulaa tokkotti, anis walumaan akka nama tuulaa tokkotti, mee maaltu nu barbaachisa yeroo kanaaf? Nuti maal qooduu qabna yeroo kanarratti? Ulfaachuu qabna moo yeroo kana fayyadu qabna? Fayyadu qabna. Warra fayyade rabbi nu haa taa'e. Itti keenya rabbi nu haa taa'e. Kuma ni baranna. Kuma dhugaadha. Isinirraa dhugaadha. Mee harka baas. Qofaa miti. Amma wantan harka baasuu qofti namatti hin beeku. Kam jetta? Mee harka. Harka gad deebisaa jettan takka sagalee hin dhaabaa. Amma harka ol qabuu qofti nama hin beekamu. Antaniin isin hima. Waan diin keenya waan bare waan dalaguu sii dirqama. Barachuu sii dirqama. Waan kana yeroo hunda ni jedha. Waan dalaguu sii dirqama, barachuu sii dirqama. Ta dalaguu sii dirqama isii irratti hin ta'in jedhu gaafa Rabbiin. Garuu immoo ta dalaguu irratti dirqama, baratuu sii irratti dirqama. Yoo waan biraatiin sa'aatu kanaa barannu kam jettan? Ni barannaa? Hawwan kam jettan? Isinitti kan hogguu duraatu akka jarri kun baratan ni gootanii? Yoo isin gargaartaniif malee isin kara tokkoon eegaa kara tokkoon isinii kun abbaa manaa, kara tokkoon ilma, kara tokkoon abbaadha, waa hundi. Garuu isinii kana numa danda'an, silaa isin xiqqoo mataatti jabaate malee isinii kana numa danda'an. Namni jaartiin argite dukkana sodaatu. Namni haati manaa maaddaa araashii qara jettee ergite waa qaraatiin didu jira. Akkas ta'ullee isaanumaa isin laatu. Akkas jaanii sana fatara isinii kennanii karaa itti isin biraa kutanii galgalas isaan hin baratan malee haa baradhaa isin hin jaanii. Allahu Akbar. Amma gaa badii haawwan irratti deebiftani haawwan akkam jettan mee kun akkana isin hin jaani. Eh? Akkam jettan? Yeroo isin moobaayilii Ngeen ngeen. Isin biraa isin hin deemin. Ah. Ayaa usaa isin takka gamma carraan keessan. Waa mee haawwan. Ah. Akkan magaalaa guyyaa boricha kan barbaadu keenya guyyaa boricha kan barbaadu. Waa sadeen barachuun dirqamaa meeqa? Waa sadeen barachuun dirqama meeqa yoo jemma hawwannaaf geessu tokko tokko. Garuu jemmaan keenya kun anamma bar anis isin wajjin dhiiraa bare dhiira tanaaf maal naaf oduma barattanii fedha. Kam jettan? Isaaniif Rabbitti haa ta'u, isin immoo odoo barattanii fedha. Akkuma isaan barachuu jiranii. Saniifuu karaa barnootaa deemuu qabna. Waan duratti barachuun waan dalaguu irratti dirqama barachuu isin dirqama waan ta'eef warra barate Rabbi nu haa taasisu. Warra barate Rabbi nu haa godhu. Mee maaddaan araashaa harka ol qabaa, akkasuma wajjin wal keessa jirtanii warri barachuu kan jirtani. Achillee bobboo baatan kan gandee qaraatan ni jirtan kaa. Oo qeerroollee taatu harka ol qabaa. Harkee tun maal jedhama? Lakki lakki wayyaadhaa waan kana jiru lakki wayyaadha. Garuu immoo wayyaa keessan dhagayinaati fuuldura jabaadha. Intalti maal dhageessi maal reebanii jaani itti jirraa itti laafanne jabaadhaan isin hin gaafan jettu. Kan jabaatanii baranna. Kaayyoo Sheekh Hasan galmaan geenya. Dhugaadha. Warra galmaan ga'u Rabbi nu haa godhu. Warra tuulaa sheeyni Sheekh Adam tuulaa, anillee ka tuulaa, isinis tuulaadhaami. Maadhaan haraashii eegaa asii eegalte asii fakkeenya ta'uu qabna. Eegaa namni biraa tokko yoo nuti yoo bakka biraa deemne yoo eessa nu jaan bar biyya Sheekh Adam tuulaati jechuun akkan qaanfanne himachuma kanaa kan qaanfanne yoo bar dubbiin faallaa taate ol ulfaatu. Yaa hayoo mataan kunis jalli kunis maal ta'e asiinis banaa ta'e yoo mee faatihaa yoo qaree nu jaan alhamdulillah maalidha alhamdulillah rabbil alamin jenne xiqqishoo biyya Sheekh Adam tuulaa himachuun hin ulfaatu. Saniifuu Alhamdulillah. Alhamdulillah jennee alhamdulillah baa jennee maas ni ta'a akkami alhamdulillah faatee sana kun qaraan akkami qaraa hawan irreetti na qaba alhamdulillah rabbil alamin jennee qabnu alhamdulillah rabbil alamin jennee qaraa namni asmaanii si deema alhamdulillah ta'in alhamdu jennee qaraanii. Saniifuu akka biyya sheekaa fakkaata akka himachuun nutti hin ulfaanne. Hujii keenyas bareedu qaba. Zaahirri keenyas bareedu qaba. Keessa keenyallee bareedu qaba. Wal hassaduu qabnu, wal jibbuu qabnu, akka nama fakkeenya ta'an ta'uu qaba. Yaa hoonaa lillah. Kan maskiinisa taa'ee walitti aanuu jiru suma jira. Akkasuma akkana wal qabatee yookiin haadhaa fi abbaa ta'us, haadhaa fi ilmoo ta'us, akka ajaa'ibatti walirra gurguu jiru suma jiraan jiru. Hin jiru wanta keessan kan. Soomana Rabbii kenna. Akkam jedhe hoggaa guyyaa Kamisaatii fi guyyaa Isniinaa fi kunoo tanaan jaamee haa. Hoggaa guyyaan Isniinaatii fi Kamiisaa ga'e, dalagaan hundinuu kara samii ol korti. Dalagaan hundinuu ol korti, dalagaa nama lamaa malee jedha. Lamaan sun eenyu? Dalagaa nama dide. Namni hundi isa kana kan dhageenye jira. Duuba nuti nama san miidhuudhaaf jecha moo soomana bareedaa jazaa Rabbii jazaan akkasitti Rabbiin reefu hoggaa isiniin waan hin anuma qofaa beeka kan Rabbiin jeessan nu cal jeetu as taa'e kan huuqee balan mee faayidaan maalii jettu? Aboo mee irraa aboon alillaa aboon alillaa jennee aboon alillaa asii olii qofa odoo hin ta'in aboon alillaa abaluu san malee jechuu kan ta'e. Kan namni gadi asitti aboon allaa jeeti isa san malee jedha. Afaan qamadanii jiran isa malee jedha. Bitaa akkasuma. Saniifuu masjida irraa akka waan biraatti hin galle, wal jaalachuu, wal kabajuu, wal guddisuu, aadaa Islaamaa deebinee wal jaalachuu, wal kabajuu, akkasuma waliif dhiifama godhuun aadaa keenya ta'uu qaba. Islaamni wal didaas wal lolaas, garuu waliif dhiifama godha. Wal lolinaa jechuun hin ta'u, wal ni didan. Abu Bakrii fi Umarii wal didanii, hoggaa Abu Bakriin dhaqee awwa dhiifama naa godhe jedhe, lakkii siin godhu jedhe je'eeni biraa kute. Hoggaa biraa kute, eeganaa dubbiin itti dhagayamtee yaada dhaqee, yaa obboleessa kiyya, naa dhiisi. Mee dhiifama naa godhi jeeni. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Abu Bakri bira jira. Abu Bakri kana naan dhiiftani. Wanni inni kun nama jajjabaadha. Nama akkanatti hoggaa isin ni kijibdee naan jettan, nama ati dhuga dubbatte. Hoggaa isin firaa lafa geessitan, bar ati nama kanaati jee nama namatti qalfate. Jeenichi booda takka Abu Bakri hin tunne. Saniif wal diddaan ni jirti. Ni dhufu. Garuu takkaa isaan wal diddaa irratti zalaalam hin taane, waliif dhiifama godhan. هذا دأب الصالحين ودأب السلف الصالح. Aadaan yookiin seerri amantiilleen aadaa warra dabreellee kana waan ta'eef, warra dhiifama walii godhu Rabbi nu haa godhu. Warra dhiifama walii godhu Rabbi nu haa godhu. Isin majammaa dhiiraati malee hawwan faa wal diddaa dhiisanii jirre gama daaraa ishee. Eegamaa haraashii isaanii qara'uu eegalan, wal diddaa dhiisanii jiranii. Akkasii yommuu isaan wajjin hawwan akkam jettan dhiiftanii kanatti jira. Allahu Akbar. Waan lubbuu gaabii keebii nama gaafatu cinaan tokko irraa callisaatti dhaggeeffannee isa irratti deebisaa kan dabalee cinaan haasawin akkasitti hawwan gaafii jira, hawwan gaafatee gootee jaalladha. Hawwan keenya eega wajjin bakka takkaa ta'anii dur namu mana mana taa'etti hashara dhaabbatee achi wal hamatu. Namu mana mana taa'etti wal hamachuu fi wal jibbuunis gaafasan jiru. Eega maaddaa haraashii ta'anii bakka takkaa ta'anii wajjin eega qaroo eegalanii, akka haadha ilmoo wal jaalatanitti waliif dhiifama godhanii wal diddaa takka hin qaban. Naga ittiin beeka, garuu an akkaan itti beekutti isin immoo hin beekne. Akkasumaa waan jira jedhe hawwan mee usaa isin hawwan waan jijjiiranii ganda keessa ni jijjiiranii, namni wal diddaa qabu isin jidduu ni jira, hin jiru? Dhugumaa yaa sheekii, dhugumaayii dubbiin tun dhugumaayii wal diddaan tun dhugumatti hin jirre moo sheekuma gammachiisuu fi hin jira jedhu jirtanii isinii wal beekaa dhugaa ibaadaa jechuudha? Hayyoota soomaniis ka isaan keessa quba qabu jira. Takkaayis gaa yoo dhooysineetuma. Manatti waliif dhiifama goonaa yoo jaanis, takka ammoo suutumatti asuma keessatti dhiifni walii goona jennee waliin marannaa yoo jaanis, isaantu beeka. Taa'anii waan dura bareedu ati salaatu oolu ee waan salaatu dhugaa himaa jechuun Rabbii dubbate. Amma ati zina goota, ati zinaan goone dhugaa Rabbiin jee namtichaa baay'ee dhoortu alayhi salaatu salaami. Yoo namtichaa ee duraan najumaan jeejee irraa deebi'ee nabii rabbii nan ta'an duraan dura. Akkas isaan yoo qofaan warra ofiitti jiran waan kana qaanfatanii didanillee nutis qaanfannee jechuudha isaanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yoo diddaan isin jidduu jiraattellee mee afoonaa lillah. Afoonaa lillah. Afoonaa lillah. Kana waliin dhiifne haa. Wali wal jibbina. Wali wal khasasna. Alhamdulillah. Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi badde bakka Rabbi nu haa qabu. Ni danda'a Rabbi bakka nu haa qabu. Ganda ganda khayrii, ganda milkii Rabbi isin haa godhu. Ganda beekumsaa Rabbi isin haa godhu. Ganda xiqqaan guddatu, ka guddaan beeku Rabbi isin haa godhu. Akkasii ka hundi wal dhaga'u Rabbi isin haa godhu. Ka imaama dhaga'u, ka imaamnis ittiin deemu Rabbi isin haa godhu. Ganda wal fedhu, ka wal jaalatu, ka waliin deemu, ka wal jala deemu Rabbi isin haa godhu. Ganda karaa tokkoo, ka garaa tokkoo Rabbi isin haa godhu. Ganda ija takkaan waa laalu, ka harka tokko waa qabu Rabbi isin haa godhu. Akkasi ta fagaattu isinii haa dhiyeessu. Samii Rabbi isinii haa buusu. Dachii Rabbi isinii haa baasu. Akkasi waan isin yaaddan yaada khayriidhaa hunda Rabbi isinii haa guutu. Yaada karaa maqe karaa Rabbi isinii haa deebisu. Karaa jallatte Rabbi isiniif haa qajeelchu. Dallaa keenya Rabbi haa qajeelchu. Magaalaa keenya Rabbi haa barsiisu. Xiqqaa keenya Rabbi haa guddisu. Isin muraada keenya hoggananii Rabbi haa guutu. Haadha abbaadhaa Rabbi nu haa guutu. Isin hundaa'uu kan dhukkubu Rabbi nu haa fayyisu. Dhukkuba gaastiri, dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba adda addaa qabu Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. Keessaa gubbaa Rabbi nu haa fayyisu. Keessaas gubbaa isaa beekaa Rabbi nu haa fayyisu. Qalbii teenya ta wallaalte, ta hizdiidhaa fi hikdii fi bugdii fi jibbannaan guutamte Rabbi imaana nu haa xaha. Rabbi nu haa xaha. Rabbi nu haa xaha. Wallaala keenya beekumsaan nu haa fayyisu. Dhaba keenya qabeenyaan Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataan Rabbi nu haa fayyisu. Asitti eeka ilmoo dhabe ilmoo Rabbi haa kennu. Ilmoo hin qabne Rabbi haa kennu. Amiin jettee? Ilmoo ilmoon bar samaratul fu'aad. Midhaan onneetii Rabbi haa kennu. Hin qabne Rabbi haa kennu. Haa qabu Rabbi haa qajeelchu. Adii irra guddatu Rabbi haa godhu. Biyya fayyadu Rabbi haa godhu. Ilmaan biyya tanaa ilmaan biyya fayyadu Rabbi haa godhu. Ilmaan biyya fayyadu Rabbi haa godhu. Karaa shi'aa deddeemu Rabbi nu haa godhu. Karaa Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam nu hordofu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa ta'u. Rabbi nu haa ta'u. Raafataa nuu kanne kanaas wal keessa akkattis facaafachuu dandeenyu Rabbi nu haa godhu. Akkattis facaafachuu dandeenyu Rabbi nu haa godhu. Tokkummaa Rabbi nu haa kennu. Beekumsaa Rabbi nu haa kaasu. Abdeef Rabbi haa araara. Abdee Rabbi haa araara. Umrii dheeressee dalagaa teenya Rabbi haa tolchu. Harka keessan harkata Rabbi isinii haa hiiku. Karaa hojii Rabbi isinii haa banu. Karaa rizqiidhaa Rabbi isinii haa banu. Karaa dalagaa Rabbi isinii haa banu. Karaa jimaa fa'aa waadattee jedhe Rabbi isinii haa banu. Jimaa keenya ka deeme Rabbi hin deebisin. Ka deeme ka gakkute maallaqa jijjiiramee ol haa deemu. Karaa akkaawuntiitiin malee karaa makiinaatti Rabbi hin deebisin. Jimaa keenya ka gakkute akkaawuntuma Rabbi ol haa deebisu. Maallaqa qaalitti Rabbi isinii haa jijjiiru. Jimaa keessa maallaqa qaalii Rabbi isinii haa jijjiiru. Asii hama hamtu Rabbi nurraa haa qabu. Biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Kana waliin nu haa ta'u. Dhuunfaa sagantaa Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa qeebalu. محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.